Neetwoorkii dhabaanii. Yeroo tokko tokko akkanuma amma hin deebine. Deebi'eera. Deebine amma. Deebi'eera. Qoy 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 qoy. Uummanni kiyyatti hin qophoofne qoy. Qoy. Uummanni kiyyatti hin qophoofne qoy. Maaltu kuma si galchaa? Amma hundi keessan taappii godhaa neetwoorkiin sirraayi. Taappii godhaa. Taappii godhaa hundi keessan taappii godhaa taappii iskiriin. Hundi keessan taappii godhaa hin adamne. Tun diina madaamuti. Wallaahi. Wallaahi tun diina madaamiti hundi keessan taappii godhaa. Nama kana hundaan as teessanii namni 300 isin dhufu. Gaarii miti wallaahi hamila keessanii. Silkii yeroo sadi tuttuqa. Madaamuun kan Yeroo sadi. Siifin adabame naanii. Taappii godhaa hundi keessan. Hundi keessan taappii godhaa. Taappii godhaa hundi keessan hundi keessan. Nam balleessa malee saayidee Qaqqabu kaan. nama dhiqachuun hin qaban ture. Garuu kabajaa. Akkas ture garuu afaan hin beektu. Bakka isii si adabaan amma ati isii adabuu walla. Waan ati isii adabuu wallaalte kan ati si adabam. Thank you biiftuu koo. Wallaahi. Sirriitti taappii godha. Ameerikaa deemee. Dhaqqabu kana jabaadha. Bira tarree argitanii bira tarree bar. Ispoonsarri banameera amma. Ispoonsarri. Taappii godha. Kabine qoonyo. Gara waan maali? Obbolino. Idris wal godha akkas si godha. Na gubdee jirtu an akka coggaarran keessi laaxamuu barbaada. Ani dhukkuba salphaataan qabu jalqaba irratti. Garuu Adabbii sadaffaa. Osoo hin taxanaaqaqin osoo hin taxanaaqaqin firri kee dhufee ture orma kigisee tokko sheersitti godhee firri kee dhufee jennaan bilbilaan ahun sheer naaf godhaa fira maal qabdaa jeersii godha goota ko firri kee Saadiqi waa fi Maarqoosi jara as keessatti os hidhee jira fira biraa qabda. You have another family? No. Let's go, guys. Doonaatii miti wanni isin kennuu qabdan doonaatii mi onne ol onne 500 leenca na feesisaa. Allahu akbar. Si feesisaa jedha. Ayyee. Fira akkasii rabbi si haa fidu. Fira akkasii hin qabdaa mana kanatti ati takka. Daqiiqaan keessan taxanaaqaqaa jira takka qofa qabdan. Daqiiqaa takka qabdan. Saadiqeen tokkoffaa 1,200n, Fatiyaan 700n lammaffaa, Mubaarak 300 sadaffaa, Maakii fi Rafaan jira. Rafaan jira gisee isaan geesse na baasi. Saadiqeen si deebisuun rakkoo malee si baasuun rakkoo miti. Saadiqeen dabalatee feree jarboksiin kennameefi. Thank you kan jee. Baay'ee namatti ulfaatu deebisuu ulfaata. Gisee firri kee dhufe akkamitti si deebiftu. Bakka akka wanti kennutti kennadhu yookaan. Tokko tokko. Aziza fira kiyyan naa share godhi. Biratti share godhiif. Lama. Sadi. Sadi. Afur. Kaleessa 100tti kennee bareedduu koo minaamin jechuu eegale. Biloo kan yaade godha. Kashilabbee. Kaleessa akka 100 as keessatti hambise akka waan leenca kennee fi minaamin maal jechuudha qoy. Yoo bilbila lakkoofsa kee ergi. Laa ilaaha illallah. Sa durriyyee. A'uudhu billaahi a'uudhu billaahi gurraacha rabbi sodaattu. Wallahi gurraacha biyutti godhe tama. Wallahi gurraacha biyutti godhe. Irraa gadi hin bu'in. Laa ilaa gurraacha ni naafa jechuudha. Ee bada tama. Biyyee si nyaata. 8 9. Tokkoffaa Saadiqee, lammaffaa Fatiyaa, sadaffaa Mubaarak, afuraffaa Maarqoos, shanaffaa Makiidha. Kana jechuun Maarqoosii fi Maakiin gadi bu'aa jiran jechuudha. Yoo dandeessan dhaqqabaa, yoo dadhabdan gadi buusna jechuudha. 9 1 9 2 9 2 9 3 9 3 9 3 10 10 jedhee jira. Maakii fi yoo dhuga akkuma tamaam jedhe san maakii si bilbila firri kee yoo dhufe. Maarqoos 100 buute duwwallee miti. An duwwaan baata siin jedhe iyyatti 100. አንድ ቀን ደግሞ ይሄ እጅ ይመለሳል። አይዞ ወንድሜ፣ አይዞ ወንድሜ፣ አይዞ ወንድሜ። Tamee ንግስቲ seenta በቃ። Maamiru Oromoon gootuma duru. Isa laanne ante. Bakkuma takka ol baaftee hiite ready. Walittidha. Jara waan malee namni biraa jala hin jiru eessaaf hin dhaqa. Guys, duwwaan duwwaa, baadoon baadoo. Daqiiqaan keessan eegalee jira. Xayyaara naa kennaa irra fa. Amma isin lamaanuu carraa eenyu fayyadamtanii? Gurraacha maal comment koon deebistu ati qoytee masa ta'uun qabaa? Comment eenyu? Dirqama dirqama famous ta'u sana jira satiyye. Namni famous ni si caalu hin jiru baras keessaati. The first one famous. Kunniin si duubaan dhuftee barmartinu. Laa ilaaha Ani illallah. maal suuree maal si balleesse? Yoom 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 na barreessite. Sim jedhi borga Nama silaatti jalaa sitti barreessa sitti barreessa sitti barreessa. Wallahi wallahi natti hin Wayi barreessine. ka wal gaafannaa si galee. Mana Isin keessa lamaanuu mana salaataa. ወስላቶች፣ ጀንጃኞች፣ አባይ ቦቼ፣ ዶክተር ጉሬ፣ Bubee, Fatiyaa fi Saadiqeen duwwarra jiru. Waan ajaa'ibaa gugurraa wal qabattee gabbu'aa jirti. Diddiimoon asirratti hafaa jiru. Ammallee gisee bu'an magaala tokkoof chokoleetii takkatu gadi bu'e. Amma olaantummaan ka warra gurraachatti moo ka warra dhiibati ka jedhu as keessatti wal dhimma isaati keenya dubbiin olumaa. Ee akkasi deebisee akka xiyyeela. Allah Allah ante hin rafne. ኧረ በለው uma jirtu jedhe. Bira dabarsee iyyuu Anillee sii deebisaa kan kee bira dabarsee. Hin raftanii sila. Rafne rafne kaa raara rafne. Rafnee kaane Marcos. As warra rafaa irraa hin. Asumarra rafne. Abshir ayyittii tiyya. Target target sadii kana cufaa. Amma target kana natti cufa maal jedha? A'uudhu billahi. Maal Maarqos Eertiraa jirta moo? Target kana eegaa nan cufa. Nabil Zakariyaa seenii. Eessa seena? Gurra eessa seena? Yaa Oromoo naa qaqqabaa. Kiliipitti jiri viidiyoo waraabiti. Nabil hin deebis please. A'uudhu billahi. Miira keessa galte jechuudha. Wallaahi asi. Please style nama tokko tokko fudhattee please sanaa deebistu malee. Yaasinoon tokko please ebaluu naa deebistu malee jedhee nama jalaa mili qaaban. Si deebisiisee ka'ee jalaa dheessee tana. Atillee amma akkasuma taate garaa na nyaate na deebisi garaa bira argadhe. Wallaahi wallaahi siif somaa nabiiloo qalbii si badin. Isoo gurraachoon illi tokko siin kennu dhis. Ayiskireemiidhaan garaa si kuuta. Si deebisuun feeta. Ayyee. Maarkos, diraamaa kana taa'e tolaan daqiiqaa takka. Wallaahi wallaahi diraamaa inni diraamaa Nabiil irratti taamu kana daqiiqaa takka jala taa'e eegishi. I'm sorry. What? Yoo ati ilaalu of ajjeesuu baatte Nabiil. Ayiskireemii meeqa argatta beektaa? Ayiskireemii afur argatta. 300 irra jira, 304 ilaal. Let's go. Viidiyoo waraabaa jira. No problem. Diraamaadha kun, laali jallise. Fataa jedhitti. Let's go. Good night, guys. La ilaha illallah. Good night jedha. A'uudhu billah. A'uudhu billah. Ililli afur jedhee ture argite, ani afran sanuun arganne. Hin beekaa baran. Ani waan afur sii kennu se'e garuu dura. Amma good night jedheera. Inshallah amma akkamitti as keessaa qabbuu ture. Yaa Oromoo, abbaa taargeettii kanas kaa abboo maaltu si wajjin ajjaqajjaqe baala taargeettuu faa ብሎ ይቃምበት ፋ ብሎ ቃም አንደኛ ነህ። የምን ጭቃጭቅ ነው? Nabiiloon aayiskireemii ilillii lama nama biraatu irraa argate. Hamileen si cabin, abshir, nutu si jira jechuudhaan. Illee tokko dhaggamaa beeko. Good. Tokko si hafa. Taargeettii kee cufuuf aayiskireemii tokko si hafa. Yaa saba koo, abshirni bariiti. Amma akka argaa jirutti firri isaanii rakkoo uumee jira. A'uudhu billahi, kun aayiskireemii si kennuuf akkaawwantii jijjiiratee dhufe wallahi. Meeqa kennitaa akkaawwantii aayiskireemii akkaawwantii jijjiiratee dhufe, akkaawwantii lammaff tokkoffaadha. Ka lammaffaa san keessa aayiskireemiin koo wayita. Nabiiliin aayiskireemiin ajjeeftan, ummata ummata cubbuu sodaanne rabbummaan isin godhe mucaan kun. Yookaan kubbaa faa kennaafi ilillii faa kennaafi malee aayiskireemii maa boqochisitan. This is good boy, good person. Nabiilo, a'uudhu billahi, odoomman isin fokkoru kun ati nama argatte. Kottu tokko fara taa'e wallahi. Bu'ii isaa dhiqe jala. Nabiilo, abbaa miskiinaa jettee. Zume qalbii si fuudhee mucaan kun dhugaa qabda wallahi, anaa qalbii na fuudhee odoo dubartii ta'e qaata takkas. Baga tokkoffaa goote yaa dabbaa teenya. Dabba akkaawwantii jaartii kiyyaa. Akkaawwantii jaartii keetiitiin kenniteefi. Gurraachota akkaawwantii jaartii isaatii sii kenne. Mucaan 1000 argannaan gaggabe aayiskireemii barate. Ahaa. Ahaa, onna baadhu bakka keetitti gootittii koo. Si cafallayti Sumayyaan habiibi. Si cafallayteetiniin gogaa kee lafaa fuuna. Dhagaa dawwiin irraa cabsitee. Guys, Nabiil 1000n tokkoffaadha. Saadiqeen duwwaadha. Mubeen duwwaadha. Kuyiin duwwaadha. Asliin duwwaadha. Eenyutu Nabiilin achirraa gadi buusa? Nabiilin eenyutu achirraa gadi buusa? Duwwaan duwwaa, baadoon baadoo, amma gaakiu jechuun jedhe. Let's go, guys. Hundi keessan duwwaa irra jirtanii. Nabiil qofa 1000 qaba. Saadiqee yoo dandeessan 20,000 gaha. Yoo dadhabdan nasiiba. Aslii 10,000 gaha. 400 barbaada doktorri. Let's go, guys. Let's go. Aziza inda Mube inda Asli inda Sadiqe or Nabil. Let's go, push godhaafi. Nabil qofatu kuma qaba. Nabil firan qabu osoo jedhu firri isaa samii dhufee dachii dhufee hin beeku asuma keessatti argine. Asliin maal rafa duwwarra jira. Duwwarra jira maal rafa. Asliin 100 shaggituu irraa argate. Qinxir in the house. Shaggitu thank you ere ቆንጆ takkitti ko walla waggaa meeqarratti ah 10,000 guutiif shaggituu anaan kennini 10,000. dhibbuma afurii kana kadhee dhammatiyya walla. Thank you Way very much. shaggituun sii kennu tanaa kennaa jirti goota koo. Shaggituu isaa kennu. Shaggituu ko habibti. Maqaa isaa irratti lee 10,000 sii guututti 200 as dabarsiti. Wayyoo ammallee moo. Shaggituu anaaf immoo doktoraa. Ee akkas achi qabi. 10,000 dhibba dabal. Baa amma akka barbaadanitti kennuu hin dandeessan. Shaggituu ko amma VIP hin taane hanqooy. Anaa kennaa turte hojjattiin sii kennutti 300 argattan Shaggituu ko miira keessaa baay'ee ቆንጆ በእናትሽ. Kolfaadha. Wannoon Nabil Kintir mention godhe. Waalaikum salaam Kintir. Aboo wasaka maqaa akkanaa waamin irra kana xarabe. Hollachiisaa jedhanii bar maqaan nickname immoo hollachiisaadha. Waalaikum salaam yoo jettamee maal qaba? Maal jetti? Kintir dammara mi oftii waalaikum salaam jedha jedha. Salaam alaikum isiniin jedhe uummanni maal jechuu? Indee? Dammara mi oftii biraa hambisi sababa keessan ammallee wanna jettanii? Maqaa tokkochatti deebise maqaa abbaa akaakayyuu biraa gate hin jennu. Mawaa indee wallahi jedha maqaan rakkoo hin jiru. Kintir koo habiibi. Welcome. Indee hin jennu hin qabnu. Waalaikum salaam jenna sirriitti. Mention godha waalaikum salaam jalaadha. Asli Ah, Kintir assalamu alaikum siin jedha. an sheeka ta'eera. Kunoo Nabil deebise. Nabil deebise. Ati sheeka sheeyni waalaikum salaam hin jedhu. Salaama jawwaban. Maqaa akkanaa namni sheekaa maqaa dhahu. Shaggituu xiyyafaa jalaa salaama qaba malee. Ayyee. Hundee yaa ijoolleen maal taate Kintir waan ani sobee maqaa waan balagee haasa'u zaadaan ati komentii barreessite ta'uu addaa baasanii wallahi nama maqaa Kintirtu jiraas. Ayyee amma gaa amma gaa daqiiqaan keessan goolamee jira. Baadoon baadoodha duwwaan duwwaadha. Nabiiloon akkoo seeneen 1,000 ofii argateera. Waalaikum salaam wa barakaatu. Sorry jette Anna. Sorry jette. Namni akkamitti waan ofii jibbame siikonni fa'a waan keessan akkamitti jibbita? Maqaa waan keessani? Hundee callitee halluu dhufe. Tuu jette maaltu waan isin hin qabne? Kunoo Kintir Aziizadhaan akkana jedheeni. Hundee ምን ችግር አለው? Yoosin gurraacha irra taatee adawii karaa irraa gubanii. Ani hin qabu sinarraa laa ilaaha illa. Idaa wantichi waan biraati an amma yaadadhe bannataa kan sa'a tokko haasa'u maan natti ni mina. Awwaziillaa maal jechuu hin qabu. Iccitiin akka torba ofuma jedhisa. Abboo baga Kintir keenya baga dhagaan dhufte wallaahi iccitii nama meeqa torba eegulo. Hin qabaaf hin qabu irratti wal lolaa jira. Reedi uskuti. Maal jechuu? Nama meeqaatu jira yaa? Dura dhoosu waan biraa ta'e. Maal itti Nabiil? Waan meeqa waan kana marri deddeebi'aa oolte waan fokkataadha indee akka waan bareedu. Fokkataadha. Miira keessa galtee miira keessa dhufaa jechuun barbaaddati. Umrii dheeradhu Kintir koo. Nama meeqa Jettee dubbachiif? bakka ani gaa. Nama meeqa dubbachiif? Nama no nama meeqaas jala jiraate bira dabri goota ko. Ee balaan bu'e. Ila mubaarak rafe. A'uudhu billahi makiinaa diimtuu. Amma ammee kiisara kiyya maqaa iyyaamu ani mee ilaalla Nabiil kun okkatti laafee gooni naan qaxaqaxaa jiru. Mubaarak lubbuun jirta makiinaa diimtuu matara siyaate. Shakiitu jira keenyarra jira agarte. Reeffi inni 18,000 wal qixa Saadiqii wajjin. Reeffi Mubaarak. Mubaarak rafee nu moo rafee. Mubaarak bakka rafutti. Wayyoo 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 wayyoo, gammee koo, gammee koo, mangisti kan hin qabne isti ah gammiyyee hin rafne, wallaahi taa'een cololiyaa jira, taa'een cololiyaa jira. Gammee koo, gammiyyee, gannaa koo, sitta yaa'u malee ammallee oluma kan kee ah VIP qabattoo baafachuutti immoo xiqqoo sii gadeen innaati deemte na nyaatte dheen sodaadhe. Laala asin boqu bayinaan hin jedhina. Gannaan koo yoonni deeme qabattoo baafadhee. Si qabne achirraa sochootu. Inshaallah. Saadiqee bira waliin dabarfattu si gaa achumatti dhaabadhu saddeeti 18. Lakkii, 30 moo 30 nan cufaadha. 30 nan cufaata, amma kuma shanicha kenni. Shanicha kenni. Sa'aati sun darbee bar, maal taatu duree fi ta'e nyaatte jechaa jiraanuu iyyuu. Ay gammee koo, osoo yeroo sana jiraatte reediin 5,000 nan kenna jedhe. Amma 5,000 yoo naa kenname naa kennta shan. Deeqaa tokko keessa. Deeqaa tokko keessa. Yoo targeettii cufte. Targeettii yoon cufe 5,000 naa kennta. Ee, 12,000 argatta jechuudha. Oromoo koo, eessa jirtu? Jirra naan jedhaa. Mana reedii dhaguun namanni bu'u. Waa'ee kee amma maal kennaree sun gisee san taree bar lakkaa'ee fixee san. Gammee koo, sila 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 sila. Mana reedii bannaa raachu 30 cufuun keessa hin oolu, 30 laa cufaa gaa'is. Ilillii ta'u darbadhaa, waan qabdan darbadhaa, 30 cufaatii cufeen ba'aa, shana dabalatu 35n baheen jechuudha. Dhanna nagaa lash inqilfii jechuudha. Wayi wayi. Dirri kee nagaan argatu. Saadiqee kiyya, qaama share godhu gadhee si jala dhufte. Si nyaatu heddi. Share godhadhu. Nabiiloo, lubbuun jirtaa sila? Subhaanallah, 1000 qaata isaa jedhutti tumta. Koo yaasin kun yoomuma naa guutaan jaabaran. Miira keessa galee naa guutume. Sun miira keessa gole malee guyyaa naman kun. Guyyaa inni qamoo qamoo ati jirtu bar, guyyaa gamoora kana leenca eegale akkatti leenca darba. Saadiqee! Lammata maqaa Saadiqee kaasi. Lammata siin jee Mubarak. Hin beekate, wallahi beekate, viidiyoo baruu Ay yaanu yaanu. Warra beeke. Mucaa tana block godhe yaama. Ah. Yaa Saadiqee, yaa Saadiqee, yaa Saadiqee. Saadiqeen arba argate. Mubee bira darbe. Amma qabxiidhani targeettiin qabxiidhani. Firri doktoraa jirra jedha. Firri Kuwiin jirra jedha. Firri Nabiil jirra jedhame. Qabxiin makiinadhaa fi top one fi top two irra jira. Uummanni wadaboo warri iftarri Mubee fi iftarri Saadiqee. Leenet seeraa dalalee gaara, subhaanallah. Levelii 30 galuun amma kaa jedhi. Let's go, guys. Mubee. Mubarak. Waamin na waamin. Tokkoffarra jirta haasa'e. 7,000rra jirta. Maaliif ol beeree Saadiqeen? Qabxii si jaala 23,000 irra jirani, targeettii makiinaa diimtuu tokko qofa barbaada. Ati ganaa 12,000 barbaadda. Daqiiqaa meeqa tafa waraabaa deemnaa? Maal waraabdan? Amma targeettii kan isin lamaan keessaa namni tokko dhodhora cuftani. Lash jenna. Yookaan Nabiiloon kun leenca takka argatee har'a seenaan dalagu. Abboo, Nabiiloon kun akkamitti mana kanatti targeettii hin cufne qofa? Big gifter. Wallahi. Ganaallee cufuun taa'u. Miira keessa galchuu deemtaa? Ee balaan bu'ee balaan Ee bu'ee. banne ka. Gifted Wayi. hin kuni. Mubarak. Dhiirri nyaatamte akka. Daqiiqaa keessa. Daqiiqaa qabda Saadiqee. Daqiiqaa qabda. 100. Viidiyoo viidiyoo lafee. Viidiyoo lafee jabaadhu. Yes. Laa ilaaha illallah. Tokko si dhaabee. Gammee abbaa xiiqii. Sa'aatiin makiinaa diimtuu argannaan si moo'ee bara. Gabbishaa gabbishaa. Sa'aatii makiinaa diimtuu argannaan sa'aatii kee cufe taargeetti. Ready ready. Akka sinniisu wallaahi kanaan dura sinniise 5,000 koo gaddisi. Yalla iftara koo biratti. Yalla. Let's go. Jetti naa Makiinaa gaddisi. diimtuu sirraa qaba. Makiinaa diimtuu 2,000 sirratti hafa. Wallaahi makiinaa irraa qaba jedhan irraa qaba lattu makiinaa diimtuu irraa qaba. Gannaa koo. Kenna. Wallaahi wallaahi makiinaa diimtuu biraa qaba. Laa ergeede wallaahi ergi laa. Yeroo biraa ee nagaa qabda wallaahi na kenna. Wallaahi sii dhagai qabda. Sii asli hojii akkuma dhiyoo kana asli hojii fidee kaffale asli na beeka akka kaffalu waa nama. Naan kenne 2,000 sirratti hafa ofirratti qabadhu deebi'a. Seeftii giiftara kootii eegi amma ergi siin jedhe ergi wallaahi nan kafala. Qoransii kafala. Ergi. Eegee jira. Ergi. Ganna makiinaa diimtuu biraa qaba. Dhageeffadhaa guys. Ammas daqiiqaan hin jira. Sa'aatii keen yoo 30 cufe. Ready. 35 ergi si jaalaa. Dhisi seeftii gannaa na ergi. Akka gisee ba'u sii kenna amma qabu isaanii hin qabu. Horii 2,000 sii kennu 2,000 keessaa qaba. Kenni lamanicha. Lamaan kennee ati immoo makiinaa diimtuu xiyya fidee dhufta. Nan fida. Ayyee. Dhageettan jedhan. Makiinaa diimtuu irraa qaba. Meeqatti gad deebi'a? 2,000 kan celebrate san si ergaayyo. Gannaa koo. Ready. Itti illee haa tolu. Akka ati sitti tolu. Amma 3,000 kuma godhate. lamaan ichi kanniteefi 7,000 deebisu 2,000 kee dhiiftee onni 5,000 yoo si kanneo. Laa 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 laa. 5,000 irraa qaba 7,000 irraa qaba makiinaa diimtuu nan kenna. Isaan nama taa'uun kenna. Surpriseiin godhaan. Ready ergi 5,000. 2,000 koo sadan koo ergila. Yoo motora ergiti dubbiin nagaa ta'u. Yoo hin taane hoo makiinaa wayina biraan qabdu. Maal wayyi? Atama Kamiin wayyi? atama as keessa jirtu makiinaa diimtuu. Aha as keessatti maal hin qabu? Wallaahi zeeroo hin jiraan. Sila walan bahan kan jedhu. Ani immoo zeeroo jira kan 2,000 sii kenne 2,000 qaba. Wallahi hin qabu. Ayyee ati 3,000 na biraa qabda ani kuma. Congratulations. Ka duubee duubee jedhe. Waan 7,000 si biraa qaba. Gisee geenii taphannu walii kennina. Gannaa koo. Ayyee. Mada Sitta ganna tolu. rabbi jira akka faarsochuu ma faarsadee. Sitta tolu boss. Sorry, doktora as keessatti jiru Hadijaadha, Nabiili, Maammeedha as keessatti as keessatti. Targetii cufuu kootiif I am sorry cufuudhuman qaba. Teacherichi, teacherii boss. Thank you gannaa koo. Jarri targetii Allahu ol Akbar, cufsiise Nabil. jalatti. Gannaa isa cufsiise. Inni gannaa cufsiise. Isin irratti ol gurmeessite jalatti. Gannaa thank you habibi. Nagaan Fayyaa jiraadhaa baay'ee. Good night. Good night gannaa koo. Laala wallahi azim dhiyoo kana maa reedi meerree gammeen jedhee si barbaadee nan hin dhufne nan jedhe. Gannaa dhageeffadhu. Gannaa Wallahi isa gaafa sana qabeenya si jechuudha. kennu si Wallahi barbaadee. azim targeetti sadii cufsiisuu nufe. Dabareedhaan. Leenca kennaa Maaliif? biyyaami gaafa sheertitti godhee ati dhufisan isatti naan jedhe. Anu sheeritti Surprise godhee gochuuf. malaatee sheeritti godhee sheeritti godhee dadhabe bakkee taa'e. Amma adabbii tokkoffaa adabbiidha. Namni targeetti cufe kana booddee adabu. Please. Ayyee. Nu adabin hunda. Doktor Ustaaz bishaan Ayilaandii sila nama baafte dhugi. Hin jiru bareen. Yaa bibi na hojii taphate bishaan nama baase. Eessatti Dura argatte waliin adabana? galle. Dura waliin galle. Gumaa kee kafalee bariin dagadde mubee. Gumaa keetiin gumaa adabaatee akkatti qaxaqatee kafale silaa garte asli. Ah, Tapha jaha takataataa akka sareetitti mataa keessa laal. 10,000, 15,000, 10,000, 15,000. Bishaan wallaahi Ayilaandii kana nama baasaa malee si. Cubbuu maarakin na qabe hin jedhin nu. Cubbuu maarakin na qabe. Cubbuu maarakin. Dhiisi. Dhiisi doktora kiyya. Amma Waraana let's go let's go taatu moo hin dhume? Waraana dhumnaan dadhabee bu'a namni. Ciao. Nagaan bulaa. Isinin jaalladha. Kabajamaa. Oof. Bye. Saadiqee kiyya Thank you, mirqaana gaarii, Bobisha. mirqaana Tola ajaa'ibaa. tola. Maamee koo And Abdii Abiyyee Aziza. Doctor Ustaaz We love you, Gammee koo teacher. leenca kiyya. Ciao. Doctor Lubbuu. Eh? Deema achi na eegaa. Aha. Mube. Aywa akkasii doctor, bye bye. Nawaamin Deema gurraacha. achi na eegaa. Gurraacha haasa'u qoy daqiiqaa takka. Kanaaf inni haasofna. Deem doktor qoy atillee. Waraana keessatti ol argina. Saadiqee deem atillee. Amma na keessa qofaa maal godha mana kana keessa. A'uuzu billah. Ante akka hin bannaatti. Akka messenjera tolee bilbilamee viidiyoon as kottu namni gisee girgirri ni jira ilaalla. Dukkana maal messenjera maal godha abbaa. Haa dha dukkana siin bira guyyaa seefar. Baadiyyaa jirtaa bannaan hin jiru. Tolchaalee madda tiktookii jirta wannaati qoy mee saahiba tokko kanaa dhadhaa qaba wannaati. Mee kootu seen 1000. Abboo tamaam tamaam makiinaa diimtuu narra oofi. A'uuzu billahi wallahi qoy Laa ilaaha illallah. nama Ifan ifan ifan. Keemira hin jiru barkoota maal taate? Wayin ustaaz ustaaz hadheetti duudhaan beeknee soo jaccisee ilaalutti. Zoor zoor ni dhufaarraa bar. Barus bee kabajnee mucattii hojii janattee bakka meeqa ga'ee dhufe. Baristee yennu. Barus bee tamaa fi kabajnee. وعليكم السلام. أبو أبو. Ijoolleen baqattoonni gaayiroo wallahi daftee gasni argatti argina. Laa ilaaha illallah. مالك يا دبيتا؟ Qotee bulaa ante kooftaa gaayee akkami? دكتور دكتور. Tolchaa. مال يا دبيتا؟ Fayyaadha. Invite na ergu. Awwa tiktookii kana seenee hin beeku beekta, akka itti seenan illee hin beeku. Akkuma akka itti seenan illee hin beeku. Osuma ilaalaa jiru reediin reekustii natti ergee akka an seenuu fi kazaan maal yaadadhe, pirezidaant Maammee warra dura laayivii dhufu nama hojii laayivii keessaa bahu wallaalee keessaa na baasi jedhe tokko. Namaa si gaaf jedhe isaas. Yaa boo ani keera pirezidaant. Kun namaa marka maammeen gaafsan maal ta'e beektaa? Ka seene bahuu hin danda'u, maammeen baasuu hin danda'u. Okay. Na baasi jedha. Ati bahi jedhaan inni illee. Na baasi ati bahi. Akira maammeen bilbila iswitch godhee keessaa bahe. Oh my God. Akkam jirtan? Bakka yeroo dabarfatti. Ready. Tolchallee hin baasin qaama na baase haa jedhu. Tiktookii immoo inshallah Bilbila kiyya switch godhaani maaltu kanaan nagee? Hin badu hin badu. Yaa? Achuma jirta. Yoo bilbila Guyyaa switch godhamu. lammaffaa ati tiktookii seentee dhufte suma keessatti of argina. Rabbi. Wallahi maanu akkatti neetiin nurratti dhaabatee deemnee shariikaa giraandimoolii kanaa guuttannee wayita deebinu uummanni taa'eetuma haasaa akkanumatti. Da'i fayyaa. Tiktookiin faaraa wayiiti akka miidiyaa kaanitii miti. Oh my God. Tolchaa kenna kanaadhaan akkami? How are you? I'm good, doctor. How are you? I'm fine, bro. Ayi. Ay, doctor. Harkaan dhumattee itti jijjiirrifannaan. እናንተ እንግሊዘኛን kana caala kam marabbaa keessanii kolfatan uffata No, no, by the way, doctor, you improve a lot. Gaaf duri eenyu wajjin haasoftaa yoo afaan Ingiliffaa laalee. Oh my God, you almost perfect, bro. Ay, perfect. Jajjabeessa kana wedi. Ay, abbaa hin jenne doctor. Ingilizzi ani yoo Oromoo wajjin haasa'u na dhiba malee gisee faranjii wajjin haasa'u perfect. Yeah, I see it, bro. I see it, yeah. Namicha keessan Kanaadaa tokko wajjin Ingiliffa haasa'ee bar Kanaadaa wanno hangaasaa hin beeka Habtaamu lamuu beeku. Yaa, isa arge, isa arge. Hangaasaa beektaa jettee ni bar. Akkasumatti galee fi leenca naa kenne bar. Aboo taarika. Wallahi. Wow. Kanaadaa jira jedhee, dhuguma jira garuu Kanaadaa? Laati original mootittisiina baqatee jira itti biraamin jennaan an dhalataa Kanaadaatti faranjiidha naan jedhe. Yoo faranjii taate mee leenca naa kenni jedheen. Ishii dhuguma faranjii birrii qabdu. You are so funny jedheetuma Doktorri gabbee naa kenne wallahi. Nabiil hinfaa caala Ingiliffa haasa'a bar. Nabiil warra diaspora Ameerikaa jiru faa caala. Maal nabiin gurraacha nu qixxe kiyyan beeku kaachitti dhalate. Kun al jira nabiin. Laa, gurraacha Nabiil hinfaa gurraacha hin ga'u bar. Jechuun gurraacha Nabiil hin ga'u. Miyyaa koo baay'ee dura Ingilizanyaan akkatti diyaasbooraa miira keessa galchitee harma Gurraacha narree hin deessisu bar. Nabiili, Nabiili. Aboo badii Osuma jijjiirama. Ati immoo Badiin jijjiirama. Yeroo keenya, yeroo Kaayiroo jirru sani YouTube Ice cream midhaan gabayaan. Nabiil dhibba shanarra oofina. Tolchaa Hussein Maddaa jaaniin gurbaa kana ka ol guddistanii achi keessan. Oh my God. Raamee malkaa. Saahiba keenya ganama. Ay Raamee, ay Raamee. Eh? Billaa aleeka jechuun amma ta'a. Raamee. Yoo tolcha jirtaa goota. Akkam, maal jettee ibsa? Tolchaa, Tolchaa Hussein Maddaa. Aboo arra ganda keessan kana ziyaaraa dhufe bara. Yeroo jalqabaatiif gastii seenee bara amma akka itti bahu wallaalee taa'aa jira rakkate. Itti tolee kaa'ee yuutuubii malee tiiktookii hin beeku. Amma har'a farislee har'a Hussein. Ijoollee durii warra Tolcha mee bayi gartee deebi galtii bayi deebi erga dhume. Awuzillee tamaaree Doktor maal taate malkaa ba'anii? Aboo bahee beeku yoo namni na baase malee. Ante doktor min mooni no ilma saddiiqati bari saddiiqa lig no yoo miliqee agarte. Doktoroota bannaate. Yoo xiqqaate maal taate barataa saayinsii namichi badaadha. Inde ijoollee saddiiqati bar. Bullaan lafi dhiqxeela. Ilaali lagastii yoo kattee argatanii beekaa hawusi billa. Maal doktor? Ismaal Kono. Yar practice godhaa jira bare. Akkamitti banna? Ban akka gaarii jira doktoriyyee. Jireenya akkam? Waan isin yaade malee. Gurraacha. Kaayiroo gurgure. Aayiskiriima 100 kanaa kenni gurre. Dhufee isin laaluun kiyyan oolu. Askireemii? Laazimaa bima. Sharma Sheek deemna. Ho'a kana keessa kootu. Aboo ho'a kan Ameerikaa deemuudha. Osfaanaa deemuudha. Inshallah Kaayiroo dhufuun kiyyan oolu. Ayi Kaayiroo moo Kaayiroon bara haadha bara. Inna umuddin yaadiin gaa keessa. Yaa umu duniyaa wallahi. Si haadhaan ummootu haadha biddeenaa si taate. Haadha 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 kaddamanii du'aayii irraa fudhatanii yaa Kaayiroo kaddamaa du'aayii irraa fudha. Kaddamne odeeffannaa haasaa gadi deemte kana kiluma yoo wal jennee beeyin. Miliqila. Neetworkii qabu bartolchaan diaspora. Diasporaan tokko tokko neetworkii hin qabdu. Neetworkii miti godh. Viidiyoo bu'uutti yoo miliqe. Laala viidiyoo ba'uu. Akkasi bar, warri mana mootummaa galu diaspora neetworkii hin qabu bar. Yaa? Warri mana mootummaa galu baay'ee neetworkii hin qabu. Ante Usmaana yoo dhufe bannaati nu qeebali saahiba kenna tokkocha Kanaadaa qabnu. Wallaan illee baranan deemu jedhee niyyaa qaba yaa. Isinii qeebala, isinii qeebala. Bakka bareeda iyyuu andas fadhu gurre. Inshallah. Wallah isinii qeebala. Sirriitti nu Tolchaa akka bakka. deebisi ka hin taree jechuudha. Hin taree lakki. Reedii Adamaa keessa na darbite. Inni dhageette daawwan waliin jecha oolu. Reediin keessaa si darbe naan jedhaa bara. Rabbi isaa darbu. Sabni hin dhageen horoo taniisi. Tolchaa mee faranjii wayii ta'a du'aaf waggaa tokko hafe naa barbaadi banna. Dhuftee dhaaluu eddamoo qabeenya si moo hojii jiraachuuf? Waggaa tokko jiraatu. Xiqqoo wajjin jira. Shigarmaanii hojjeta. Gurree faranjitti dheengadda maal goote ati koo ishee eegaa jira bar deebi. Bar tamaan bar suuraa keetti agarsiisee naani bar gana. Gana nyaata baay'ee barbaada kun hin ta'u naan jette amma ka biraa ka'e xiqqoo. Aboo gurraacha abaarama wallahi ati yaa. Barbaada jette. Ayyee shugarmaanii Oromoo sanuu firikaa ta'uu fi quuftee dhiifte sa. Yaa dhiiroo gurraachi 666 kun maal irra? Urrii keessa na oofaa jirtanii bar. Shayitaana bar shayitaana Ameerikaa keessaa qabdi Oromoo. Sila maal hojjes keessa jira dhiiroo? Afaan wallaallee kun oolullee akkatti. Subhaana haali kulfata. Gira tagaabbaane. Yaa? Gira tagaabbaane as gadi jirra. Dahii fayyaa. Shayitaana tokko Itoophiyaatti Ameerikaatti ergan. Oh my God. Edaa gaaf dur kanaaf tiktookii dhufeetiin hin dheessee bahee si'an. Kanaaf deebite amma isa si waa inni Beeyta. Bakka eenyu tolchaatillee bara dhaachi bara kana naftu bari dhufta guyyaa marayyuu. Kattoomtee tolcha. Anatti lakkabeeni. Aboo bakka gara tiktook kana dhufuu qaba jedhee murteessaa jira maal jettan? Maal goota? Gizee hojii Isin yaade bakka isin hojii yoo na'u. Tolcha. Gizee boqonnaa qabdu Dhufuu goote. gaarii goote garuu faashinni tiktookii zamana darbuu taruu jirtu dhufte. Okay. Tiktookii nama faashiniin isaa akka dur hin jiru. Oh, maal amma Garuu- what the next step? Or Amma teknoolojii haaraa waan haaraa walumaan eegaa jirra. okay. Haga ammatti garuu tiktookiin bakka halee hin jiru. Rabbii jedhi. Dhugaa. Kunoo haa himanii ka doktoroonni. Gabaa daangaluu kaasetti dhufaa jirta. Doktor maal jettan? Kootu kootu kootu. Ni soba. Aboo doktorri tiktok doktorumaa taatee bara obbo. Soba jaaba. Rabbeen sitti hinaafee kootu. Oi! Oro kumaa Hey, hey. Abboo gara kanaa dhufee hin beeku ani. Ay. Keessumatti farbeetta. Tiktookiin aksesariin isaa baay'ee salphaadha. Xiqqoo viidiyoo muraasa jennaan dutu 50,100. Anfooluma kana akka itti ilaalan hin beeku maal jettare. Amma koorsii gabaabaa wayii na barbaachisa beektaa. Doktorri naa kennu immoo eenyu naa kennu immoo koorsii gabaabaa wayii. Gama jalaatti si Alustaana kenna. ta'eera. Waan akkanaa kennuuf ijoolletti qoleen fi akka daratu. 668 sii kennaan jedha. Inni nama Abadaan sirraan fudhu funyaa'in malee tiktookiin. No, levelin kenna achi, levelin kenna achi miti tolchaa nu amma san bira tarree jira jedhi tamaa ima si kenni amma tamaam si abarsiisu waan akkasii. Ani sirraan baa 668 kanarraan fudhu. Ay, kenna levelin bakka biraa jiraa jiru fagoo jirra bakka kana bira tarreerra. Isin addunyaa biraa keessa jirtan. Yaa nu addunyaa biraa keessa jirra. Bari Tamaam irratti gosaa hidhattee gurree ati qoy. Gurraacha kana beektaa? Tamaam darbees. Antee tamaam cammarte afaan arabiitii waa'ee onna hayaa ta'ee jala kanatti barreessite piroofaayilii. Nu dubbisnee tolcha arabii si goota. Har'a maaliif dhufe beektanii? Ustaaz Asiyaa takka Facebook kanarratti qeeqanii beektanii? Ee waa'ee Ustaaz Asiyaa TikTok maal Facebook irratti baay'ee Facebook fi Instagram malallaala. TikTok kana baay'een seenu. Mee waa'ee Ustaaz Asiyaa warri TikTok kun maal jedhaa jedheetu maani? Barbaacha dhufe. Yaa odeeffannoo barbaacha dhufe. Achi booda ganna keetiin dhaqoo dagara YouTube. YouTube amma waggaa takkaa fi wayii bar viidiyoo takkitti waan dalagne ani. Maal taate biizii dhaaltu dhala time is gold ka yookaan ijoolleen jettu dhuguma dhabamte bar. Takka lama jedhee abacaadha karaa jira dhaal biyya sana dhufe. Ayyee. Hawaasa lamaaf deemtee. Yeah, amma yeah, almost yeah, one half. Simoo galaksii faa dura deeme sila. Ana dura deeme. Tolcha dura deeme. Yeah. Galaksii deemu deemee bara amma deemu kaa. Anama waggaa takkaaf baatii jaaliqimseera. Nyaatteerta anta. Abbaa biyyaa taate. Nyaatteerta anta. Waggaan takka abbaatiin jaalama xiqqoo dheeraa fakkaattee. Yaa, garuu asitti na dheeraa natti hin fakkaanne.